Doolaara Ameerikaa kuma kudhan zayitii dhugee barbaree dhugee kolgeetiin ijaaf jaamsee naa dabarti jedhee waggaa meeqa fuula namaa duratti xiqqaadhee maallaqni sun kute kanada nyaatan. Haa Oromoo no hundaa miti garuu haati garaan haati takka dhalteehu hattuu dhalti ka rabbi qajeelchu dhalti pirezidaantii dhalti. Kamasjida gale duai gola tulati rakon sponsor Canada kana no ka kana miskina malaka ka no malaka bu kanya ta bin injiru bar Oromo sponsor Canada hingutatina nama family sabeitan nama family isa hati tan tebeetu abban kan kebe ku ka ganda to koji kubattan kayo inni biya galelle dagaan aritani ganda ke sababtan ka inni America ray hogguta kale Ethiopia dhufu dandeen maatii teessanii maatiin isaa hojii qubattee ganda tokko manni walitti aanu yoo hin tahin namni san miidiyaa irra baratan namni san guyyaa keessa baratan ispoonsara sanii hin godhin khasaaruun farqun min aljinni wal insi min birri buraadani cufata bilook na godhan doolar kuma kudhanii narra nyaatan zayitiin kolgeetiin hariyatii jalaa jabee haadha abbaabdi dhuguma jettamoo hin sobda والله بالله mubarak le dio kana nyaada me namnu man sponsor Canada kana Cairo ke za waligala meka nyaata beita dollar kuma dibba di kuma torbata mi torba nyaata wara Cairo waligala malaka waligala Cairo ko fakesa yeju dollar kuma dibba sadi kuma torbata mi torba nyaata fami si rabbi si geese mi sponsor man demte mi fami Rabbi sibira osoo asuma keessa dhukkee wajjiti ban deemte mi rabbi simil keesse ka khaydi ka obboleessa akkasii rabbi nuuf haa yeroo nufsis. Faamin Canada gahe? Gahe na biraa deemi armaa na biraa deemi. Inni akkamiin nyaatamudha bire? Balloo uummatuma gadda isaanii namni rabbi sodaatu bar ni jira ka rabbi sodaannes ni jira akkuma tokko rabbi sodaanne tokko rabbi sodaata obboleeyyan lamaa wajji dhalatteehu tokko masjida dhaqee salaatee ibaadaa godha tokko taattuu qaba sirbaa jinni jaanka walillaaqa tokko hattuudha waa meeqa jira. Galee ani kabda nyaata Oromoo jidduu dubbachuun barbaadu garuu eenyu akka nyaata birri meeqa akka nyaata hin dhuga kam dhugaa hin beekan gaarii miti amma mucaa eenyu mubaarakii kana fa'aa barbaree akkasitti dhugee abbaa abdii kana fa'aa akkasitti daaraa dibatee barbaree dhugee yeroo kaanii nyaataman nuti warri feemasa ofiin jedhu kuni yaada waan tokko irratti wal dhabuu dandeenya garuu isaan akkasitti laffa'anii barbaree dhuganii coggaarraa ofii dhabanii gizee kuma gara naa haa tartuuf kuma hidhama nyaataman ይሰማል والله ይሰማል በጣም ይሰማል ስለገለሜ አናማ ጋሩ አና አባ አብዴቲ ሙባረክ ሄዱ ወልት እንዲያን ጌም ወጅን ተመኑ ሀገተመራ ወልት ነው ጋሩ ጊዜ ኢሳን በርበሬ አከሰት ዱገር ወሉማን ላላቱር ቃራኛ ታወሩማን ላላቱር ሽንኩርቲ ኪሎ ያታወሩማን ላላቱር ማለፍ ቦሩኑ ተርቲ ያኒት ሲንገባሩ ፊሚት ስኒ ቦሩኑ ተርቲ ፊ ያኒት ወን ኢሳን አከሰት በርበሬ ኮልጌቲ ሽንኩርቲ ዮለንቱን አባ አብዲ በር ዱራ ዱኩሰታቱ ረን በይታኒ ወሱማ በርበሬ ከና ኡፍቲ ጉር bishaan qorraa keessa gangalatu dhukkuma sombaa dhukkubsatee ture dhugaa rabbii dhugaadha jechuudha dhugaan mubaarakiin kun waggaa guutuu akkasii barbaree idriis dhobaataa ture bayanii dhukkuba rubu'ee amma turkii jira jechuudha sababni waan kana kaayyoo qaba jedhee ilmoo ofiitiif jaartii ofiitiif na haa tartuuf waan tokko laadamni wareegama barbaachisu kafalee yeroo keessa ba'u nama aarsa. Sinigale anaka athleetitti firafon digalle biya faranjiti hinqabu mallaqa nyaatamelle hinqabu barbare dhugelle hinqabu mallaqa guddaa tiktok kana irra argadhe nyaadhamulle hinqabu boru iftara ka carraa fe masoto keessa isa biya baqaa jira isa nuwa fe jettanii namni qalbina rabuufta yoo jiraatan ambirrillee hinqabu ambirrillee hinqabu amalallee hinqabu akkuma argitan kana xabaayim yellanyim ብር የለኝም አልহামዱሊላህ ብር ሲንቀቡ አመላ ሲንቀቡ ፍራለን ቀቡ ካና ጀነጀነትን እነኛችሱ ብያ ፈረንጂ ከነገታ ፎን ዲጋ ነማ ብር ብረካ ዱለን ቀቡ ከራፍ ገሩ
gizee ijoolleen kun nu haa tartu ilmoo keenya haa tartu jaartii keenya haa tartu zarii keenya haa tartu inni akkatti barbaree dhuganii birrii hagana hunda nyaataman bataam yaasaazinaan nama gaddisiisa.